السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا في خردفتوتا دعوتوتا كينيا أكم نجاجرتو فيا كيسني. إجا جارب برانكي وي كبني رفنا جرا سعيد رايل وجين تاني إجا جايسيني بهروامتي سوجين ولي قلي هذا الدرس الرت برانكي دلقوف ديمنا. هاي وردفتوتا في كبجمتوتا كينيا أكما قرتني كا برانكي دلقوف ديمنا برانكي نو دلقنوس haala dursaa oroo irratti daragnaa maalifiin haati manaasaa hin jirtu kanaaf haadha manaa kiyya biyya galcheetiin ishii jaaladhe jedha aniifinni akka nama quban qabneetitti teenya Sa'iid immoo haadha dursaa fidee dhufa jechuudha nu faana turaan affeerraa keenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirtu hordoftoota fi kabajamtoota Muhammad Oroto. Akkuma jirtanitti nageenyi keenya kan irraa maddeessinaa ga'u isiniin jenna akkuma gaa'isaan isiniin jedhan biraankiin keenya kaarraa haadha dursaa dalaguuf deemna. Haati dursaa oguma manaa kaatee dhuftuyyuu haadha warraa isaa duraanii dubbisaa ittee dhufte. Kanaaf akka carraa ta'e isillee mana jirtu waggaa dhuftu isaan kan wal bira kennee akka mushurraa haaraa fakkeessineeti. Akkasitti boombii itti dhoofna haati dursaa akkanumatti beektaa ta'ufiitis akkanuma iyyiti tanamaatis yoo ergite isiin hima iyyiti. Akkasii iyyisiisuuf qophiidha isin immoo hanga xumura viidiyoo keenyatti dhufana turan affeerraa kenna kaameraa keenya dhoofannee isin dachaana nagaa nuti. Assalamu alaikum. Akkam jirtan? Akkam jirtan? Nagumaan. Nagaa. Muhammad sanani natti haarawa. Seena taa'e haarawa. Mana haarawa goote maaltu maal ta'e immoo? Wanti hundinuu haarawa. Wallahi. Seeni taa'e. Kotta ta'a. Haati Sumayyaa isa hundi. Ono asuma jirti taa'e. Taa'e dura gadu. Taa'e dura. Wanni haarawa ta'ee jira wallahi sin jee. Akkami? Masha Allah. Taa'e gasaabi. Ani mo asta. Eessa qotu saa. Eessa deekan qotu saa gurbaa maal godha? Lakkisi lama jitu. Maal godha? Lakkisi lama jitu. Asta. Ati ko baachila deesu beetame. Asi lama jitu. Lakki ammalin godhaa miti bikkuma feete saa. Haati Sumayyaa isa hundi. Keessa na jala siita saati. Haati Sumayyaa isa hundi. Haati Sumayyaa. Manni jijjiirame waa hunda goote Masha Allah. Haati Sumayyaa. Ati Sumayyaa dimbilbil yookaan. Maal? Akkam jirtan? Nagumaami. Nagaa qabna. Walirraa babbanne gaanii turreeba. Jaartiin eessa kuttan jee Haati Sumayyaa haati mana feeti. Bilbiltee keenya ati dhufne yookaan. Bilbilee. Yaa bilbilee siin qabu kan keetumaan qaba maleeti. Isii kana wal bari'am. Aywa. Eenyu yaaniin siin jedhamti. Ati Sumayyaa waa yoomii qabattisi. Maal jettee? Leesh. Maal qabaltan? Ati Ati Sumayyaa waa yoomii qabatta kuma qabdu bar. Haati Sumayyaa isa kuttan. Isiinoo maal ta'isan? Gadi baatee. Sama gaafa hojii dhufne ni kuma qabu. Haati Sumayyaa isa kuttan. Laa gadi baatee na dhufte. Intaltatti hojjetee isoore? Wal barii galmaa. Wal baree jirra bara intaltatti hojjetee isoo eenyu siin jee? Afaan Oromoo haasa'itanii wal baruu dandeessu. Leesh afaan Oromoo haasa'inaree anaaduma Sumayyaa tirate gaarii beeka kaayitii siin maal siin? Siin baratta tarallee maal? Ni baratta gaa isillee nuuf dura afaan Sumayyaa taati ma. Nuuf dura afaan Sumayyaa taati. Haadha salatiifaa taati. Haadha saaladdiin fa'a taati. Isiin Haadha. Ati Sumayyaa taati. Mana kana keessa haati Sumayyaa hin jirtu jechuudha. Yaani haadha Sumayyaa isa geessite jaartii tante haadha mana keessa dura. Maa caalchaan jette isaa bareessa maal taate? Atamma haadha Sumayyaa barbaada dhufte. Haadha Sumayyaatiin barbaada gayyoo haatti manaa hin jiraanne akkamittuu ta'anii Bilbila sii kenne nana. Kiinoo haati manaan jirtu. Kan barbaadatte bira. haadha manaa isa geessitee isii fuute. Lammeeffadhe. Akkam. Yaani indaba. Haati shari'a. Yaani wanni na yaamtaniifuu kaasa biraas na godhuuf hin zara. Kana haadha Sumayyaatiin hin beeka jechuuf hin siin jee. Shaayin sinif deebifa kan hanga sittaasaa. Laalaa taa'e shaayiin barbaanne nuti shaayiin marraa goonaa. Haadha Sumayyaa dubbisuu dhufte. Maalaanis afama Sumayyaa. Isiin oguma dhuftuu bara. Duraanuma oguma kaatu har'a Haadha Sumayyaa bira dhaqaanaa jette. Hoytuma manaa kaatuma. Hayyee. Ana mayu. Baadeen gaafa isiin arkeereen. Magaalaa waan itti jirtu quban qabdu. Ammaalitti quba qaban. Hin dhageenye. Hin dhageenye maali? Dhaamsi kiyya sin kenne. Maali jirtan isin? Dhaamsa maaliin dhaadhaamte? Kijiba. Dhaamsi keessa geenne maal dhaamte? Sila maal dhaadhaamte? Timi sin hin jenne zaayibi. Maalitti himu? Maalitti minaa jitti isa maal dhaadhaamte? Si zoore. Timi hin jenne si. Ana. Mana garee aruusa isiin ture miti. Enu. Aruusa isii yaa mati. Akka ati agarreefu yuuga. Kaasiroo isaniifu ittiin midhaan jenne yaa. Ani isaanitti. Laa miidhagaa akka kunaadha ilmoodhaa gabbaasanii tabiroo bisii ol naqatan akkuma huccuutti sharaftan jechuudha bardala.
Gochoomiti. akka bire Barga dimbafne. Eh. Lamme fanne male. Irratti ni fuudhe. akka bire ani si fida kan ilala yoo Mana biraa kireessee. Bana barajir. maasha Allah si dabartee uga Ma kun manni kasiti gabdura yo. lakki si dabartee uga isi fu farashne kabiti si tan akkana farashe dandesire Sifar. haadha ilmootu farashne Maallaqa qabdi. Haroga. Anas farashate kaa. Isi farasha. Wa unta jaiza boti. Ofitti kanaan akkanaa kana malee. haa naam dhalaa maallaqa qabduutu isin kaarite jechuudha Arkiti amma dubbi. annaaf hin taane immoo isin naamande fee Isiniin akkana ta'u iyyuu waan akkanaa kun hin beekaa jiran isiniin ta'u. sa dhugumaan baana amma dhuguma islaamni kana ol Amma raayil ati dhuguma ati dhugumaan nyaara haddete taa'u jirtana fakkaata kostaan jettete isa moot isi man si gote sin wajji nase. ay caaluma jette taa'u jirtare ati kennuti kan ijaarsa namaa gubbatti heerumtare yaani sin dabbaru Maal barare jaalala tirrana qabe. sin dabbaru sin dabbaru Gaaman ni bara. Nitin waa eeyyamte ati maali fanne. akkanitti ayyamte maaliif beeytare Me isi mal to gai. Maali beekan wal beekan. akkanitti ayyamte naa ayyamte sin jeesi fuudhe Eega ati sumayyaa ni beekti maali. Jaalalti falagoytatti dhageenye ati kam jira. haa naa ayyamte jee Harama dalaguurraa Isan bakka. wal beekani ati maltu Harama sirriitti. dalaguurraa wal fuudharaa kan jira shi. naam naa ayyamte haati sumayyaa jeesi fuudhe beekan maali akka inni ayyame beeytare sira dura Inni. Hayyamnaanu mana kana farashattee misiinu tolfatte. Hanga kana. Eessa hirtaati hanga kana. Amma yaa jira kee. Riba amma dammaytee saayisillee. laki annaan taane obboleessa khayriidhaan maali kun annaan taane akka kun laki Eegaa sabni biyya ga'een Isaan Beeto Beeto sana fatu wal qabi. ati biyyaa'u kutteeti hangaaf takka tuu dhufteetiyo mana farrashtee gurbaa heerumtee'u sabuma kanatti qaba. ati yaani haadha mana keetii maallaqaan jijjiirte jechuudha haadha mana farrashtee maal gootu jijjiirte jechuudha Bari hin jijjiirre. jijjiirtee nee kijibaa Lammataa jedhaa godhatee as kijibaa mana jijjiirtee lammataa. jirtaa maal jijjiirtaa jirtus jijjiiranii jirta kijibaa hayi Mirga qabaa miisi sadii afur mirga maal buruwan. qabdu Mirgeessaa fuute moo? Haati dursaa sammumaatifis kan ofiitifis maalitti tattaafata. namni qabrii hiriyaatti kayfiillee harkee jira Eh. booda fekkanuma Atamma ana loluuf dhufte moo? Waan biraa. Seesiin inni loluu dhufe ati hin qaanfattu jireenyi biyya kanaatiitu harkaa fi afaanii ati inumaata malaa qabdu ta mana farrashattee san barbaadda. Amma isiin Ta ilma talaayyamtee wajjin dhaqee wajjin yoo farrashatte wayyu. Amma arduutu akkasii. isiin naayyamtee mi? Akkasii miti akkasii. Isiin naayyamtee kana Amma fuudhe. Tunis yoo naa hayyamte nan fuudhata bira. Abbootii masiyaachuu waan kanaa nama dura deema sinni loo taasisu sanoo maa qabda. Ati maal naayyamtee jirti. Seemo Ati maaf jedham. ati maa itim? Ati maaf jedham. Ati hin An duraayyuu kana edaati dhugaman dhoysitee yoo Maal Sayidichiitii nama maa baastaati. Nama mana si gara koo qabuyyuu. Ani maaf jedham. Isin nama maaf jedham. Aaduu nama mana kana fidini. Aboo sayid Inni kan. fidini naa jedhani. Maali nati kan yoo deemtee odeessitu mana kana nama fidiini. Infitin siin jenne. Dhoysattuu jirtanii jechuudha. Dhoysattuu jirtan jechuun yaa hattuudhaan. Amma hin dabaladhe si Ammaan jaalu. askara qabee isin naqee isin fida Askari maal haati manaa orgina. haati ilmoo sannii hin dhageenye jechuudha gizee mana kana nama agarsiisa. Maal dhageesse? Isa gara koo Isi qabu. dhageesse. Ati waan argite lodeessin Ai. odeessin. Dem kijiba kijiba dangana dhiisaa qaata geggeessee barisi taa'ee kanatti amma irra fuudhee jira. Mana biroo kireessee fi kanaan jettu reebate amma. Ani akkasuma lollee fi bari beekaa biyya magaalaa afaan cabsanii siin jee bare. Ay bu'aa Mare. ati ammaan tana boruus akkanuma beeka atillee akkanuma beeka habiibtiiti ya bareeddu tana lafa arrashteef. Laalaa isiin akkasii miti. Wallaahi isirratti fiddu maallayni numa dhufaa Yoo numa isiin naayyamte ima fida. mufarrashni kun hundi numa xuraawaa numa badaa sirratti illee mallata biroo numa fuudhalle. Kana eeyyama fiduu isaa naa dubar suni eeyyamte. Wayyaa dhiira zabanaa edaanuu akkana jirtan. Galeen deemu garuu. Haa Maali shari'a. maal jetti boome Kiyya maal jettira deebime. yoo isiin naayyamte ima fidaa jedhe. Ayyoo isisi hayyamte numa fidda. Kiyyaa kama nyaara addata deema. Hayi akkuma qofa jijjiiratte jechuudha gamara ganama galgal. Hayi ati kanuma ajaa'ibaa Laman naa bareeda. feebar amma lama fuudhame laman naa Ati feebar. hojii jirtaami. Booda qofa jala Hayi, baafatu si- mataa fudhatu uffisiga. Si ati kiyyaa akka kamara bisuume. Akka rabbisu meemaan. Ani meeshaan na guba. Isa namaa. Maali asuma Numaa- gochaa mana kana Numaayyuu Waan waliin isin nuuf haala jira. sumayyaa gootanii na guba. Eh? Waan isin haala sumayyaa gootanii na guba. Ani immoo deddeemudhuma kee waan jarjarummaa oduudhaa kaattutu na guba. Amma booda kan Yoo hin dubbanne asuma dhageeffama kan. Yoo hin dubbanne asuma dhageeffama. Har'a maal gochaa dhuftemi? Dur wayi dhageette. Isa odoo inni himuu baate wayi dhageetta. Numaan dhagaa turullee. Numaan dhagaa turullee. Turullee numaan dhagaa. Turullee amma numaan dhagaa. Amma nu Arraan lamaan. kana mana keessatti galaan kan haadha sumayyaa mana kana fiduu. Hangaan haadha sumayyaa mana kana fiduu numaan bulle mana. Yookaan isin Numaan hin galle manatti illee. isin Asuu bashassan jiraatan.
Bashisnee biraa. Maal waan bashaasuu kun ga'e haati haqa isaa dhuftee abashisu. Mana maaliitiif iddee dhuftee? Waan gooti siimu. Aboo kan duraa uffisiisee yaake. Dubartoota haftellee hiriira saba inni itti baatee mati. Leesh. Maali? Leesh. Amma waan inni jechaa jiru dhageenya. Mikiraanniyo. Khanyaaraa addati mikiraanniyo. Maaliif? Safaata jira bara. Qoosa jira. Ammas fida wallahi. Mangisti daldee ammas fida. Ijoollee nambisee. Amma akkana godhatama gaafa isin. Ijoollee nambisee. Seeraan wal fuune baraadha dursaati maaliif akkana godhatte? Seeraan adeemu meeraay? Seeraan nan itti dhufe baraadha dursaa. Haati seeraan isa heerumte jechuudha. Tamam haati sumayyaadhaa dubaree seeraan heerumte seeraan qabdu. Ati seeraan qabdu obboleessu seeraan qabdu sin hin jaani. Isin seeraan Isii qabaa miti. Sabirallee bafinna. Seeraan qabu. Mana keenya. Wallahi amma tara deemee haadha sumayyaa fida akka Kootu biraanki deemee kootu. Kootu biraanki. Koko ada dursa seeri gooti. Boo biraanki malee asoo biraanki malee asoo eegaa deemeetiin isin fida wallahi deemeetiin fidatala. Wanti sumayyallee ni jirti. Deemeetiin fidaa isin jira biraanki fi jinni beekaa kana raayil maal kun. Gattai wallahi. Biraanki kun maal biraanki kana Gattai ani ne kata. Hukumaaniin deemee fidaa sumayyaa. Wallahi jittisi fi nagattai si agati nagattai. Maal biraankiin akkana. Ani ne kata si gattai ana kan sugo gattai. Franki tatai. Franki si Min taa'u gad maal akka kun hin amanne ani. Bareedu. Raayil akkana shat jettee teessee. Bareeddi haruusitti fakkaate fadhiillee bareeda. Duka wanni guutuu sitti jijjiirame. Asuma yaala fita gattai gattai si bareedu gattai. Saya tanya begitu tidak gattai. Itu apa rumah gis? Akasi ga. Yaa kana raadii isaa yaa mataa raaduu kana. Wallahi. Wallahi. Leesha maal ati manama kuma kamne isaanii wajjin teessee. Ani beeyin qabaat Inni nooti. Romatti bilbiltee Harsumayyaa bira deemuuf deema bootaan beeku naan jenne malli kun dhufeef sharii Franki sirratti dalaguu qaba. Waa hundinuu haala wal taatee akkana na gootan bas. Akkuma simaati. Tamam haa jira naa isinirraa qabaloon. Tamam Raayil. Garuu mabruuk hin jettu ore. Akkasii. Injoo mabruuk akkana naa. Injoo muji. Amma mabruuk jedhe. Injoo akkana na rifachiistanii mabruuk jaa. Franki dannee dhiifama nu godhe gaafa. Mataan na dhukkubu jira. Adaan biroo na siif. Kanarra mataa si dhukkubsa. Keenya mataa si dhukkubsa. Amma dhiifama nu godhe. Dhiifama nu godhe. Haati Sumayyaallee jirtii jedhiin dhaggeeffattoota. Itti nooyi. Raahilillee keessummaan bira dhuftee. Ammaan itti narkee haadha Sumayyaa akka jirtu yoomin arkee. Si waamu. Amanaan jiru ni lamma. Si waamu. Maalaan nama biyya tokko jirtan taatanii hanga amma baatii meeqa bilbilan bilbiltuu kooti. Walkumaan qabnu Ishiin sitti arta Firaanki sirriitti dalagaa jirti. walkumaan qabnu yaa bahabibtiiti yaa wallahi si hoston jettee ta'e sabaatii saninu. Hayi. Dalbar mushin. Hoston jaanii tuma tattaanii numaa kunis shorrosee tuma tafitee tuma hoston jeeta. Akkasii gaafa jedha. Amma dhiifama nu godhe. Haala saddifama isinii godhe mataa na dhukkubsatanii. Salaama gaafa hordoftoota keenya. Haati Sumayyaa jirti. Raahil keessummaa dhufte. Keessummaa dhuftee Frankiin irratti dalaganii. Haalaas ta'uudhaan koomitti jalatti waan isin jettanii inni beektanii kaan na ijjisanii na fannaafachiisanii. Kan hafuula kiyya duraa sayidati. Duraanuu iyyiti. Duraanuu iyyiti. Ayyaada dursaa ammatti ka dhiifama nu godhiiti. Anaareetiin jira garuu hanga duraatiif dhiifama isinii godheetiin jira. Raayillee kostor jetteetuma ta'e isii dhugaan see. Mannis jadiidana ta'e. Akkasii haara waan ta'e yaani. Amma akkasii kofle tulaale. Aboo waan hojii keetii nyaadhu yaadhaa. Ayyaa hordoftoota kabajamtoota Mahammad Horootuuf akkana fakkaataa haati dursaa istaayilaa. Awwal marraadhaan raayil tan awwal marraadhaan wal bira dhufnee waliin haasofnee yaani dhugumaan see. Haadha manaa Mahammad immoo bilbiltee fi hin beektu yeroo dheeraadha jedhanii kanatti Firaanki irratti dalagne warreen wal bilbiltanii waliin gaafanne kan Firaankiin illee isin irratti dalagama. Kanaaf egaa hordoftootaaf kabajamtoota keenya horaa bulaa deebanaa jecha viidiyoo biraatti fi sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti like share subscribe godhaa fi bye bye. Bye bye.